هاي متنال وللو سينا كاسي القبي أتبي مال هجتشا جران دلون نكوبي gabrummaa didee falmee warri dura darbe beela dheebu osoo hin jedhin kufeenuuf caccabee mataa Oromoo walitti qabuuf halkan irriba dhabee bara Oromoon uf dagatee eenyummaa isaa dhabee aadaa ofii dagatee kan ormatti uf qabee hayyuu Oromootu mataa walitti qabee eenyummaa isaanii barsiisuu jalqabee kan akkana dhiigammadaa goota jiraa dhabee du'es hin awwaalle eessa kufee cabee jiraa isaa dhabuun garaa koo na gubee goonni sabaaf kanaan lubbuun hiruu adaa ni du'e moo ni jira jenna amma badaa goonni na dhiigammadaa dacheen Oromiyaa goota baay'ee baaftee beekumsaaf qaroomaan sirrii nuu guddiftee quuqama saba isaa keessa isaa mul'iftee akkasiif qabsaayuu bosona ergitee osoo hin milkaahin deebisteetiin nyaatte sikomadha Oromiyaa maaliif nu salphiftee fira kee lagattee diina maa simatte irraa nu deebistee acaaluudha nyaatte maaloo Oromiyaa maaf garaa jabaatte diinaaf tola ooltee nutti albee qaratte si jaalanna jennaan nu jalaa cal'ifte garuu akkana jennee abdii sirraa murannu hanga isa dhumaati kan nuti falmannu hanga daangaa keessa rarannee alaabaa keenya gad dhaabbannu ayyaana walabummaa kan kee kabajnannu uf duuba hin deebinu abdii sirraa murannu goota meeqasiif jedhee kufee hafe badhetti kan akka leenjisoo dhiigaa sanyii sikkoo mandooti nafxanyaan nu weerraa yoom harka kenne itti lolee lolchiisuudhaan deeme fuulduratti Umar Arsi waraana qarraan jedhee geerrare itti kanaaf Arsi yeroo hundaa gootummaadhaan beekamti waggaa saddeet lolte barkophaa isiiti yoom harka kennate xabaaf akka salphaatti ammas Arsiin tuni nagaha jaalatti nagaha buufna jedhanii lallabanii walitti lolaan abdii murannaan dhufan asiin itti maqaa waltajjiitiin qabamte kaa walitti eboof wantee dhiistee dhufte gaafasitti maqaa araaraatiin marfamte diinatti harka kennadha jennaan kennachuu didan itti dubartiin isaaniitu meeshaa dhiirarraa hiikkatti maaliif harma murammee silaayyuu dubartii gootummaa isaaniitu dhiiraadhaan olitti qabsoo Oromoo keessatti gahee guddaa qabatti faaruu fi geerarsan si oofti fuulduratti seenaa ummata kanaa an himee hin quufu nadhiisaa meeyaa firaa seenaa ajaa'ibaattu isaan keessa jira Haaji Abdullaahii Ganamoo goota rabbiin firaa gaaf tokko dallanee qabsaa'ee gadabirraa kutaa xiqqishuu takka eeba dadachee dhiiraa nafxanyaa waraanuudhaaf hiriirutti jira ummatatti dubbateen jedheeniin abshiraa ummanni marfamee marfama keessa jira marfama keessa jira hunduu gadi yaa'ee bari dhalaa dhiiraa akka addunyaa har'aa wayi feesbuukiin jira nafxanyaa walitti qabamtee meeshaa guguddaadhaan haleeluuf fagorraa yoo harka kennatan malee hin qaban carraa biraa garuu abdii muranni rabbii guddaa irraa ajab maaltu tahe osoo tahe har'a ummanni gadi yaa'ee sodaa tokko malee faca'ee badherraa nafxanyaa sodaatuu eegalte ummata gayyaa'e agarraan fagorraa humna kennaa olii dandeenneen dhaabannu dura uf duuba deebuu qofatu nu fura ummata gootummaa qofaadhaan diina deebisan ofirraa ummata gootummaan jiraatu bar ardii tanarraa akka anaaf si har'aa gabrummaan jiraachuuf homaan qaban dharraa waggaa takka jeedala tahee jiraachuurra leenca tahee guyyaa tokko aadee du'uunaaf wayya jedhe Huseen Bunee yaafiraa lolaa qofaa miti lolchiisaanis ni jira warra durii yoo ilaale nuti amma dhiiraa nama tokko lamaan diina micciinan ofirraa abdii himuratan beelaa fi dheeburraa gaafa waaqoo guutuu qabsaayu baalirraa shawaanis fincila keessa jira shawaanis fincilee taaddee birruu irraa gabrummaa xumurre jedhanii ol kaan Oromoo tanarraa yoo jaarraan dhaadatu gaara mul'atarraa hay seenaa qofa himuumi nu hoo maal hojjetaarraa gaafi dhawalaloon koo dhaloota quberraa baradhu yaa lammii koo gabrummaa xumurra seenaa qofa himuumi nutis seenaa hojjechuu qabna yaa firaa yaa dhaloota qubee eegaasin baanan jira anumaafisii anis si keessan jira mee maalan hojjadhe hanga jiraadhetti addunyaa tanarraa duubni kiyya zeero mee maaltu naaf jira atis akka kan koo taanaan salphanne kaayaa firaa dhaloota qubee osoo hin taane gara maqaa biraa dhaloota qubberraa gara dhaloota bubbeennu geeddaraa jira seenaa hojjechuudhaaf bubbeen sirraasin irraa walalooti yallee asumatti umuraa silaa nan beetanii mee kottaa wal barraa Sufiyaan Muhammad Amaan jedhama maqaan dhalootarraa kan anaaf mogga'e haadhaaf abbaa kootirraa isinittiin dheeressu nagayannaaf tura isinittiin dheeressu